الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Maaddaan lammataa obboleeyyan kiyya maaddaa gartee توحيد في القصد والطلب. توحيد في القصد والطلب jechuun qooda lammataa keessaa tawhiidni gartanii qooda lammataatti qoodama jenne. Tawhiida gartanii duuba Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa yaadanii Rabbitti qaceeluuti. Rabbiin barbaadanii isatti amanuuti. Akkuma jalqaba irra dubbanne, makhluuqaanni isaatiif aayanni isaa cuftinu mallattoo tokkichummaa isaa agarsiiftii jenne. Tun yusammaa tawxiid al-uluuhiyya, tawhiida gartee isa gabbaruu, tawhiid al-ibaadaa jechuun illee ni beekama. Wahuwa ifraadullah, suni bar tokkichoomsuudha. Rabbii guddaa tokkichoomsuu sirraa fedhama. Bijamii anwaa'i al-ibaada, waan ibaadaadha je'amee shari'aan nu barsiifte hundaanu Rabbiin tokkichoomsuu santu ibaadaa je'amaa, tawhiida uluuhiyyaa je'amaa. Akka du'aayii faa, akka salaataa faa, akka gartanii soomanaa, akka gartee sodaa, akka gartee kajeeluu, akka gartanii silata godhuu Rabbi qofaaf malee akka hin taane. Ma'anaan isaa duuba gartee an yatayaqqana al-abdu, garbichi gartanii hubachuudha, amanuudha, wayuqirraa dhugeeffatee qalbiidhaan, anna Allaha wahdahu, Rabbiin isa tokkichatu, dhul uluuhiyyati, gabbaramuu haqa godhata, alaa khalqihi, agartee olaantummaa fi gabbaramuun khalqii isaatitti irratti gartee ajma'iina hunda isaaniiti irrattuu ka haqa godhatu isaa, wa annahu Rabbiin subhaanahu isatu almustahiqqu lil'ibaada, ibaadaadhaaf agartee ka gartee haqa godhatu isaa. Kanaaf agartanii duuna wahdahu, yaanii gartee duuna siwaahu, isa malee nam tokko gartee ka haqa gartanii hin godhanne argitee wanni garboota taate hundinuu jechu. Fala yajuuzu, kanaafuu hin hayyamamu, sarfu shay'in, waan takkallee fuudhanii qooduun, min anwaa'i al-ibaadati, ibaadaa irraa gartanii fuudhanii nama birootii qooduun hin taatu. Akka gartee du'aayii faa taate kadhaa, akka salaataa faa taate sujuuda mataa qaqqabachuun illee hin jiru. Wal-isti'aanati, gargaarsa barbaaduun hin jiru Rabbiif malee, Rabbi irraa malee. Wattawakkul, hirkachuun hin jiru Rabbitti malee. Wal-khawfu, sodaachuun hin jiru Rabbi irraa malee. Warrajaa'u, kajeeluun hin jiru Rabbii guddaa san malee. Wadhabxu, qaluun hin jiru Rabbiif yoo ta'e malee. Wannadru, silata godhuun illee argitanii nazrii godhuun illee hin jiru isaaf malee. Fasalli lirabbika wanhar eeganuun je'eefuu jechuu. Kanaafuu gartanii kulluhaa lillaahi wahdah, kun cufti Rabbi qofaaf ta'uu qabdi. Duuna siwaahu, waan isaa gadiitiin maletti isa cufaaf isa qofaaf ta'uu qabdi. Waman sarafa minhaa shay'an, namni kanarraa kenne gartee waan xiqqoo tokkollee, lighayriillaahi, Rabbiin waan hin ta'iniif, fahuwa mushrikun kaafir, kuni gartanii beeytaa mushrika gartee ka gartee Rabbi waakkatee ja'an. Rabbiin guddaan Qur'aanatti waan je'e: ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون je'e Rabbiin guddaan. Yaa obboleeyyan، ومن يدع مع الله إلها آخر، eenyullee haa ta'u namni gartanii yaame Rabbii wajjin ilaahii biroo, gabbaramaa biroo yaammate, na fayyada, na miidha, naa kenna, na dhoowwata jechaadha, qabrii ta'e, awliyaa ta'e, malaka ta'e, nabiyyii ta'e, namni yaammate, لا برهان له به, ka daliila takkallee itti hin qabne, ittuu qabaachuuf hin jiraatu, فإنما حسابه, bar gartanii duuba hisaabni isaatii fi gartee kaa gartanii isa to'atu, عند ربه, Rabbii isaa biratti khaaliqtichuma san qofaa bar je. إنه sha'aniin duuba لا يفلح الكافرون, warri waakkataan Rabbi irraa dugda gale gartee hin milkaa'u jea Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. ولذلك kanaafuu ibaadaan keenya cufti, salaanni keenya, soomni keenya, gargaarsi keenya, kajeellaan keenya, hirkannaan keenya, sodaan keenya, akkasumatti qaluu fi agartanii yaanii qodhaa godhuun cuftinuu ka Rabbii guddaa qofa ta'uu qabdi. ما دام الله جل وعلا يعلمنا في القرآن الكريم، qur'aana keessatti Rabbi maal nu barsiise؟ قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له. الله أكبر. Jii Nabi Muhammad، إن صلاتي, salaanni kiyyallee jiini argitee, ونسكي, beeytaa qalmi kiyya, ibaadaan kiyyallee jii, ومحياي, jiruun tiyyaa fi ومماتي, duuti tiyyallee jiini yaa Nabi Muhammadu kiyya, لله رب العالمين, Rabbi aalamaa qofaaf ta'ee jira, nama biraatiif hin malle akkas jiin jeebo. Kanaafuu gartanii tawhiida kana hubatanii dhugeeffachuunoo hukmiin isaa maali jennaan, توحيد الألوهية والعبادة argitanii duuba iqraara namni godhee itti dhugeeffatee gartee karaa Rabbii guddaa kanan qabatin jechuu. Ibaadaa kana agartanii duuba waakkatee, fakafara bihi wajahada, agartanii duuba waakkatee Rabbii guddaa dide argitee, warri kanaa warra agartee salphatee jeen. Wahum aktharul khalqi, hedduun isaanii nama hedduutu akkana godhe jee. Aalamarraa biliyoona agasiin Rabbi waakkate, ammallee biliyoona agasiin Rabbitti amane. Wamin ajli dhaalika, kanaafuu Rabbiin guddaan arsala Allahu rusula, rasuulota ergee bar, ilannaasi, gartee gama namaatti, wa anzala alayhimul kutuba, kitaaballee gartanii beeytaa isaanitti buuse, liya'muruuhum, akka gartee rasuulonni kun, nabiyyoonni kun ajajaniif jecha, bi'ibaadatillahi wahdah, ibaada Rabbii qofa agartee akka itti ajajaniif jecha Rabbi isaan erge, wa tarki ibaadati maa siwaah, waan Rabbii gadii hunda dhiisanii akka Rabbi qajeelaniif Rabbi bar isaan kana ergee jeen boo. Aayata Qur'aanaa keessatti maal jedhe? Wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin illaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha illaa ana fa'buduun. Wamaa arsalnaa, hin ergine bar Nabi Muhammado, yoo ergine jiraanne hoo, min qablika, si duratti, min rasuulin, rasuula takkarra, illaa nuuxii ilayhi, wahyitti goonee shari'aadhaan agartee gorsa dhaamsa isaa kenninu malee, annahu laa ilaaha illaa an, agartanii ilaahin dhugaan gabbaramuu haqa qabu ana malee hin jiru bara, fa'buduuni, anuma qofa gabbaraa jedhee isaan beeksisu malee nabiyyoota tokkollee bar bilaashumatti hin ergine Rabbiin guddaan agartee. Kanaafuu ayata Quraanaa keessatti, obboleeyyan Islaamaa, ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. Rabbiin Quraana keessatti nabiyyoota cufattuu gartanii ummata cufa keessattuu rasuula erginee jirra je, akka isaan na qofa gabbaranii waan xaaguuta je'amtu hundarraa fagaatan je Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Kanaafuu lammaffaan, eega tawhiida uluhiyyaa barannee, akkasumatti gartanii tawhiida ibaadaa kana baranne, tawhiida rabbummaa isaa beekuu nurra jiraa jenne. Suni gartee ilmi namaa hubachuudha bimuujibi fitratihi wa nadarihi fil kawn, akka Rabbi aqlii isaa kennee aalama kana achi ilaalee arguu jirutti mallattoo tokkichummaa Rabbii arguu malee khalqii kanarraa ofumarraa jalqabe. وفي أنفسكم أفلا تبصرون. Saboo, ofumaa laaltanii maan hin beekne je. Mee gartanii fuulli kuni maaliif rifeensa dhabe? Hanqa rifeensa qabaachuu malu qofarra kaa'eeti nyaarafaa, areedafaa, agartee nyaarri ka dhiiraa dubartii waliin qabu argite. Akkasuma agartee, obboleeyyan, rifeensi mataa bakka tanaaf malti jee lafa kaa'e. Harka kana bakka meeqatti caccabsee lafa kaa'e. Osoo gartanii bakka Rabbiin hin cabsinitti si cabsanii in badda, in dhukkubsatta, in miidhamta. Laakiin ka Rabbi cabse qananiidha, shillimaata abbaa anaa bareedu in bareechee bar. Aalama kana agartanii Rabbiin akkanatti waan inni ittiin gama Rabbii qajeelu qaama isaarra kaahee, isuma kana ragaa ofitti baasisiisee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa maal ofumaan laaltanii jedhe. Yoo na beekuu barbaaddan, qara'uu fi gartee dhaggeeffachuu fi barachuu durattuu bar anqaatan daliila isin bira tuulee jira bar jedhe Rabbiin guddaan. Samaawaatiin laaltanii jedhe, ardiin laaltanii, aduun laaltanii, halkanin laaltanii, guyyaan laaltanii jedhe. Mukawwiru layli ala nahaar, akkam fedhen godha, halkanin dukkana keessa kaa'a, dukkanan halkan keessa kaa'e, guyyaa ammallee gartee dukkana keessa kaa'e, dukkanallee guyyaa keessa kaa'a jedhe. Takkaa duniyaa kanarraa bakka dukkanni bule namni si hime jira? Maal jette? Dhageettee mee afaan Oromootiin siin dubbadha. Dukkanni eessa bulee yoo siin jedhan, maal siin jedha namni aaqila? Namni aalimaa maal siin jedha? Aboo, dukkanni eessa jira yoo siin jedhan, kunooti jedhii garsiisi. Ifa keessatti achi quba qabi. Hayi, ifni yoo eessa dhaqe jedhanii yoo halkan si gaafatan, kunooti jedhi, dukkana keessatti achi quba qabi. Maal sanii maraatte, akkam taate? Mee kun dukkana, ifti meeti yoo siin jedhan, يكور الليل على النهار ويكور النهار على الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى، لا إله إلا الله، ألا هو العزيز الغفار. Nuun jee bar. Ka waan beekne harakkatu maal godhare? Ka waakkate gartee harakkatu malee mu'minni gartee muslimni rakkatu insha Allah. Kan beekne illee hin barata. Ka beekullee itti qanani'a akaakun obo. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Kanaafuu obboleeyyan keen, dukkana halkan kee, halkan dukkanaa guyyaa keessa dhoyseetiin bar, guyyaa guddaa hagana ga'u kanallee dukkana keessa dhoysee bar jedhe. Kanumaan kanatti haguugee jedhe abbo. Yoo na barbaaddan akka achii na argattaniifi jedha bar. Si akkamitti dukkanni agartanii duuba guyyaa hagooga? Guyyaan akkamitti dukkana hagoogee keessa dhokata jennaan, santu rabbul aalamiinaadhaaf jedhe ka. Achitti akka Rabbi argattuufi. Abboo dhuguma ati Rabbi jettee ee akkana gartee Rabbii kiyya akkati jettee Rabbitti harka kennituufi Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa alaamaa tokkichummaa isaa isin bira guutee lafa kaa'ee jira jee duuba. Walidhaalika ikhwata al-islaami wal-iimaan wal-iqraaru bihi wahdahu tokkicha gartee Rabbii qofa gartanii toohida isaa qalbitti qabachuu bichaan hin ga'u. Argitee? Wannajaata min al-adhaab ibidda irraa nagaa nama baasuun hin ga'u. Faqad aqarra bihi ibliisu ibliis tokkichummaa Rabbii duraan aqarraree ture. Wa aqarra bihi al-mushrikuuna mushrikoonnillee gartee qarraranii hubatanii gartee dhugaadha Rabbi tokkicha jedhanii turan. Laakiin agartee tokkichummaa san fudhachuu didanii gabbaruu didan jechuudha. Argitee? Akka Rabbiin gartanii Abaa Jahliin gaafadhu je'e Rabbiin Nabi Muhammadi maaliif gabbartan taabota xixiqqaa kanaaf gurguddaa kana maal itti godhuuf agartee akkana gootan jennaani waan jedhe dhageessee ati. Maa na'buduhum illaa liyuqarribuunaa ila Allaahi zulfaa. Kabiira garii irra wayyaa ta'e Abaa Jahl bar. Suufiyyaa garii bar Abaa Jahltu gartee irra wayyaa ta'eyyuu bar yoo ati aayata Qur'aanaa kana laalte wallaahi wallaahi hin dogongorre. Maal akkamitti akkana jetta jennaan warri suufiyyaallee kana dhageenyaan lolan duuba. Saboo Abaa Jahlii gartee Rasuula Rabbiitiin lolee nuti Rasuula Rabbii lubbuu teenya kennuufii jirra akkasin wal nu fakkeessitanii jennaan maali hojiitu wal nama fakkeessa hojiitu wal nama dabarsa malee way gartee haasoyni wal nama dabarsaa bo. Amaamata kiiloo meeqa marachuu way wal bira nama dabarsaa yaa abbaa. Yoo amaamata Abu Jahl illeen qabaa bar. Hin garree isin amaamata Abu Jahl. Kiiloo meeqa maratee deemaa bar sun aadaa Arabaatii miti ree. Argitee amaamata gartanii sunnaa yoo maratte sunnaa Rasuula Rabbiiti. Laakiin wanni mataarra kaa'atan hedduun argitanii gariin isii aadaadha sun Islaama nama godhaa maa? Yoo kun Islaama nama godhu taate mee namni karaa Keeniyaa kana baatan warra gartanii argitee Hindoota garii jira ka mataarra gartanii kuunnoo amaamata adii kiiloo tokko ka gahu akka ajaa'ibaa kanatti maratanii deeman. Ha? Warra gariin Itoophiyaa irraa yoo gad dhufu biyyattii teenya san irraa yoo gad dhufu argitee utaalee harka dhungatee itti sujuudee harka dhungate namni gariin nama aalima akkamii argadhe je'ee. Namichi Hindii kaan agartanii duuba asitti gartee warra gartee loon gabbaru jarri. Keeniyaa keessatti warra loon gabbaru areedan haadanii amaamata adii san mataarraan dhaban. Maratanii bar akka ajaa'ibaa kanatti wal qixxeessanii maratan. Warri gara Keeniyaa kanaan dabre kofla gaggabuun oolu hin beekan isaani. Kanaaf agartanii keenya ka dhufe kaan namni amaamaa marate hundaa'uu muftiidhaaf ta'ami qa'a godhee tarka dhungate. Maali boo kun? Hattuu na qabate jennaan lakkii si sheekaa miti ati. Yaa Allah yaa Rabbi. Abuu Jahliin duuba waan inni jedhe dhageettanii bar wanni gartee taabotaaf waan hamtuu tana Rabbii gaditti gabbarruuf akka gartee nuhiin dilaawaa taane nuhiin ma'asiyaa dalagnu kun Rabbitti achi dhaquu qaanfanneeti mukattiin qulqulluun kuniif dhagaan qulqulluun kun diliin qabdu Rabbi nu haa araarsitu jenneetii bar jedhan. Wanni gartee maa na'buduhum wanni isaan gabbarreef waan biraatiif miti jedhan. Akkamitti suufiyyaa bira dabre ree Abuu Jahl jennaan, maal kunoo asuma dhaabatee gariin keenya argitee korma abaluu gartee sii wareege ilmaan na dhaqqabi jedhaan jiru osoo maqaa Rabbii keessa hin buufne. Maa quba hin qabnu walumaan hin beeynu abbaa keenna? Ee obboleessa kiyya. Oduu hin qabnu. Yoo gartanii amaanaa ilmaa gartee awliyaatti kennan, amaanaa hojii kiyyaa, amaanaa horii tiyyaa, amaanaa hortee tiyyaa yoo gartanii awliyaatti achi kennatee qabriitti achi kennatu. Abuu Jahl takkaa akkana hin goonee bar. Maa na'buduhum jee bar. Illaa liyuqarribuunaa ilallaahi zulfaa. Araaruma wayii gartee achi nu haa deeman jenneeti malee maal Rabbi irraa nuu fuudhuu dandeettii? Rabbi wanni waa hunda kennu. Ayyee gartee ka si khalaqe eenyu jennaan Rabbi jedhe bar. Ka samaawaatii hunda kana dhaabee ardii diriirse eenyu jennaan Rabbi ka jedhe abboo shakkii qabdaa maa? Abuu Jahli jedhaa bar. Ha? Wala'in sa'altahum man khalaqa as-samaawaati wal arda layaquulunna Allaah. Allaahu akbar. Wala'in sa'altahum Ha? Qul man rabbu as-samaawaati as-sab'i wa rabbu al-arshi al-aziim jennaan sayaquuluuna lillaah. Eenyu abbaan arshii gurguddaa suniitii fi Rabbiin samaawaatii eenyu jennaan Allaahidha ka siin je'e boo. Akka inni tolchee beeku laal. Hayya Allaahii san fudhadhuu gabbari ka tokkichoomsi. Uh-uh. Waan xiqqoo xiqqoo tokko jala keenyu malee hin taane jedhe. Maaliifi? Ani diliin tiyya guddoodha, isiinuma xixiqqoo tanatu gartee argitee achi achi bahee naa araarsaa jedhe. Yaroo xawaafaa isin kofalchiisa mee amma. Yaroo xawaafa gartee Abuu Jahliin godhu, Abuu Lahabiin xawaafa godhu Ka'baa. Labbayk Allaahumma labbayk jedha bar. Labbayk Allaahumma labbayk labbayk laa shariika laka jedha bar laal achi qabee addeessee gadi qabee bilcheesseet labbayk laa shariika lak tolchitee oofi jennaan maal tolcha jedhe illaa shariikan huwa lak tamlikuhu wamaa malak jedhee bar baddee rabbi si balleesse asitti badde gaa jenneen. Labbayk Allaahumma labbayk, labbayk laa shariika laka labbayk je'ee dhiisaamii mu'minni. Abuu Jahliin jalumatti itti dabalateet mukattii isaatii fi agartanii kuunnoo hubalittii isaatii fi uzzaa isaa kaan jala qabateet Labbayk Allaahumma labbayk, labbayk laa shariika laka labbayk illaa shariikan huwa lak. Shariika xixiqqaa kaan malee shariika tokkollee hin qabdu je'e. Xixiqqaa kaan eessaa naa fuute? Situ harkaa qabaa homaa harkaa hin qabanii jedhe isaan. Waa hundaa situ harkaa qaba amrii hundaa'u isaanillee homaa harkaa hin qabanii jedhe. Duuba maaliif deemmattaan? Xiqqoo gartee suma naa araarsaniifi jennaan. Qul lillaahi shafaa'atu jamii'an lahu mulku samaawaati wal ard. Yaa abbaa jahli karaa baddee bar jee. Dhuguma sitti moggaase rasuulli. Abal hakam jedhee inni baafannaan maal abul hakami jedhe. Abbaa jahliiti malee. Argite? Akkanan Rasuulli Rabbi alayhi salaam dhukkee irraa kaasee bar. Walidhaalika dhuguma abbaa jahlii ta'e kaa. Eega Qur'aana argaa didee moo? Eega gartee Rasuula Rabbii mu'ujizaa hagana geettu argaa waakkatee moo? Abbaa jahliiti dhugattu. Wallaahi haqiiqaa maqaan isaa. Idhan arra namni gartee waan shari'aan Rabbii itti kenne, waan Rabbiin dhaammate hunda didee, toohiida kanarraa achi gara galee, agartee osoo Rabbiin guddaan laa ilaaha illaa ana fa'abuduun, Ana malee ilaahiin dhugaan gabbaramuu haqa qabu hin jiruutii anuma calla gabbaraa. Wa iyyaaya farhabuun anuma qofa sodaadhaa je'a bar. Wa iyyaaya fattaquun aboo anuma qofa eeggadhaa je'e. Wa yuhadhdhirukumullahu nafsah wallaahu ra'uufun bil'ibaad. Aboo jedheen yaa aboo lubbuu tiyyarraan isin dinniinaa of eeggadhaa je'een boo. Rabbuun ghafuururrahiim Rabbi ghafuururrahiim je'aatuma ofirraa dugda dhaabdanii qoma dhaabdanii hin deeminaa je'e bar. Hii jennaan. Nabbi ibaadii annii anal ghafuurur rahiim himi gabroottan kiyyatti nabi Muhammadoo ani dhugumaanin ghafuurur rahiimii je wa anna adhaabii huwal adhaabul aliim qixaanni kiyyallee akkaan laalessituudha wal bira qabadhaa jiin jee gartee Rabbiin guddaan. Idhan yaa obboleeyyan jaalalaa akkanaa tawhiidni gartanii duuba haqiiqaa tawhiida kanaa beekuudhaani Rabbitti achi siquu dandeenya obboleeyyan iimaanaa. Faman aqarra bitawhiidi rubuubiyya namni gartanii tawhiida gartanii rubuubiyyaa ta Rabbummaa kana hubate faqat lam yakun muwahhidan walaa musliman muslima ta'uu hin danda'u argitanii tawhiida qaba jechuun hin dandeenyu jedhe. Walam yahrum damuhu Dhiigni isaallee haraama ta'uu hin danda'u. Walaa maaluhu horiin isaallee haraama ta'uu hin danda'u. Hattaa yuqirra bitawhiidil ibaadah haga tawhiida ibaadaa kana dhugeeffatutti. Tawhiida ibaadaa haga dhugeeffatutti jechu. Fayashhada an laa ilaaha illallaah ilaahin dhugaan gabbaramu hin jiru jechaa qalbiin dhugeeffatee wahdahu laa shariika lahu je'ee wayuqirra bi'anna Allaaha wahdahu huwal mustahiqqu lil ibaadah ibaadaallee akkasuma isa qofatu haqa qaba jedhee ol ka'ee sujuuduu qaba. Zakaa yoo itti geette baasuu qaba. Hajjiin geennaan dhaquu qaba. Kanaan agartee Rabbiin tokkichoomsuu qaba jechuu. Duuna maa siwaah. Waan isaa gad jiru hunda lafatti gad naqee jechuu. Wayaltazima bi'ibaadatillaahi wahdah. Qofaa isaa Rabbiin tokkichoomsee gabbaruu qaba. Laa shariika lahu. Ka homa takka isa birallee qabuu hin dandeenne jechuu. Yoon asitti isinii dhaabellee rahmata isinii godhuu taati. Silaa akka kiyyaaf ammaan tana naa banamuu jirti. Ammoo inshaa Allaahu namni hundinuu gartee daqiiqaa gaggabaabduu dhaggeeffatee irraa faaydeeffachuu fedha. Obboleeyyan gariin illee faaydaa adda addaa gartanii irraa guuruudhaaf akka mijjaahuuf daqiiqaa 18 8 irratti isinii gabaabsa. Yoo 19 9 goonee sila agartanii witrii haa taatu jennelleen bareedduudha. Rabbiin witrii jaallata. Witrii gartanii godhaa ja'ani. Rabbiin warra gartanii witrii gartanii salaatu nu haa godhu. Warra wanni inni godhullee witrii hattaa rasuuli Rabbii yoo teemirallee taate witrii gartanii irratti nyaatan witrii nyaatan obboleeyyan 3 nyaatan yoo itti dabalachuu fedhan agarte 5 godhan yoo itti dabalachuu fedhan beektaa 7 godhan akkasumatti gaa wanni keenya cuftii witrii nu haa taatu wassalaamu aleykum warahmatu. Alhamdulillahi Rabbil Aalamiin Assalatu Wassalamu Ala Ashrafil Mursaliin Sallallahu Aleyhi Wa Ala Aalihi Wasahbihi Wasallam Ajma'iin. Maaddaan lammataa obboleeyyan kiyya maaddaa gartee Tawhiidu fil qasdi waxxalab Tawhiidun fil qasdi waxxalab jechuun qooda lammataa keessaa tawhiidni gartanii qooda lammataatti qoodama jenne. Tawhiida gartanii duuba Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa yaadanii Rabbitti qaceeluuti. Rabbiin barbaadanii Isatti amanuuti. Akkuma jalqaba irra dubbanne, makhluuqaanni Isaatiif aayanni Isaa cuftinuu mallattoo tokkichummaa Isaa garsiifti jenne. Tun yusammaa tawhiid al-uluuhiyyah, tawhiida gartee Isa gabbaruu, tawhiid al-ibaadaa jechuunillee ni beekama. Wa huwa ifraadullaah, suni bar tokkichoomsuudha, Rabbii guddaa tokkichoomsuu sirraa fedhama. Bi jamii'i anwaa'il ibaada, Waan ibaadaadha je'amee shari'aan nu barsiifte hundaanu Rabbiin tokkichoomsuu santu ibaadaa je'amaa, tawhiida uluuhiyyaa je'amaa, akka du'aa'ii faa, akka salaataa faa, akka gartanii soomanaa, akka gartee sodaa, akka gartee kajeeluu, akka gartanii silata godhuu Rabbi qofaaf malee akka hin taane. Ma'anaan isaa duuba gartee an yatayaqqana al-abdu garbichi gartanii hubachuudha, amanuudha, wa yuqirra dhugeeffatee qalbiidhaan anna Allaaha wahdahu Rabbiin isa tokkichatu dhul uluuhiyyati gabbaramuu haqa godhata, alaa khalqihi agartee ol'aantummaa fi gabbaramuun khalqii isaatitti irratti gartee ajma'iina hunda isaaniiti irrattuu ka haqa godhatu isa.